abbaa ilma afuura qulqulluu sadan waaqa tokkoo ameen. Maatiwwan waaqayyoo, waaqayyoon kan jaallattan, waaqayyoon kan isin jaallatu hundumti keessaniyyuu nagaa galata waaqayyoon isin gaafadha. Akkam jirtu, kamiyyoo nageessanii ameen. Waaqaan waaqa keenya, fayyisaan keenya, qorichi keenya ilmi durbee Maariyaam Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan galateeffameef kan ulfaatu nuuf ta'u. Araarsuun qulqulleettiin haati waaqayyoo dubroon Maariyaam uumaadhaa gaditti uumama jiran hundumaa gara irraatti maqaan ishee kan kabajameef kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Egaa akka eeyyamaa waaqayyootiin ta'e yeroo nuti amma keessa jirru yeroo sooma filshetaati. Kanaaf sooma filshetaa kanaan sabaayeffannee haga waaqayyoo nuuf eeyyamee wajjiniin ilaalla. Waaqayyoo waaqni keenya jalqabaa hanga xumuraatti akka nu wajjin ta'u, akka nu barsiisu, akka nu hubachiisu tolaatiif eeyyamaa waaqayyoo keenyaa nuuf haa ta'u. Egaa maatiiwwan waaqayyoo, akkuma beekamu yeroo ammaa yeroo manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoodha. Iddoo hundumaa irrattiyyuu sooma guddaa ta'e kan haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam bartoonni kan isaan soomanii, ofii isaanii soomaniis nuunimmoo nu barsiisan isaanirraatii fudhachuudhaan nutis eebba isaanii ittiin argachuuf, ayyaana isaanii ittiin argachuudhaaf soomii nuti soomnu jechaadha. Kanaaf egaa sooma filshetaa kana sababni isaa inni guddaan maalidha inni jedhu gaafa wajjiniin ilaallu. Haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam jalqabuma irraatii kaasee otoo isheen hin dhalatiin gadameessa haadha isheetii Haannaa keessatti warroonni fariisotaadhaa ari'achaatiin turanii, ishee godaansisaatiin turanii, erga isheen dhalattee booddees immoo akkasuma mana qulqullummaa keessa yeroo isheen jiraataatti turte mana qulqullummaadhaa ni xureessiti jedhanii mana qulqullummaa keessaa kan ishee ari'anii baasan isarraatiinis dhufuudhaan yeroo isheen siinqee tokkichaatiin isa addunyaa kana bitu yookiin addunyaa kana isa tiksu Yesuus Kiristoosiin gaafa isheen deessuttis illee akkuma ari'ataa turan gammoojjii Gibsii keessaa waggaa 3-6 guutummaa ilma ishee Kiristoos Yesuus akka isheen godaanaatiin turte jechaadha. Kanaatiif egaa kanuma irraatiin waa'een diina dhala namaa kan ta'e seexanni haadha waaqayyoo qulqulleettii dubroo Maariyaamii nama keessa buluudhaan kan inni ari'ataatiin ture jechaadha. Egaa gabaabaadhumatti waa'ee sooma filshetaa kana gaafa ilaallu warroonni ayyuudotaadhaa haadha waaqayyoo qulqulleettii dubaroo Maariyaamiin utuu ilmi ishee hin du'iin duraan dursees ta'e erga ilmi ishee du'ee du'amoote mirga abbaa isaa erga inni taa'ee booddees haadha waaqayyoo qulqulleettii dubroo Maariyaamii ni ari'atu turan. Ishee balleessuudhaaf, ishee ajjeesuudhaaf ni ari'atu turan saba waaqayyoo. Haa ta'uuti waan isin ajaa'ibu guyyaa gaafa tokkoodhaa bartoonni gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos godiina kutaa lallaba isaaniidhaa deemanii otoo isaan jiranii mana Yohaannis jaalallee gooftaa isa jedhame sanatti warroonni ayyuudotaadhaa abidda itti qabsiisanii turan. Abidda gaafa itti qabsiisanii waan isin ajaa'ibu raajii waaqayyootiin garuu qulqulleettii dubaroon Maariyaam mana Yohaannis sana keessa jirti ture. Haa ta'uyyuu maleessaa abiddi sun gonkumaa ishee hin gubne saba waaqayyo. Kana bartoonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa kana dhagahaniitu baay'ee gaddani. Gadda guddaatu isaanirra ga'e. Yeroo sanatti haati waaqayyo qulqulleettii dubaroon Maariyaam umuriin ishee 64 guutee jira. Umurii 64 guutee jiru kana keessatti warroonni ayyuudotaadhaa ishee balleessuudhaaf gaafa isaan kana hojjetan bartoonni baay'ee gaddani. Gadda isaanii kanaanis qabataniitu waa'ee kiristoosiin lallabuudhaaf, dhugaa bahuudhaaf gara kutaa godiina lallaba isaaniitti deeman. Yeroo kana yeroo lammaffaaf gaddi guddaan gara isaanii dhufe. Yaaddoo guddaan gara isaanii dhufe. Gammachuu kan isaan ittiin dhaban, gadda guddaa keessa kan isaan ittiin galan haati waaqayyoo qulqulleettii dubaroon Maariyaam boqotteetti sagalee jedhu dhagaan saba waaqayyoo. Gaddi kana caaleen jiru gammachiistuu isaanii kan ta'e, kan isaan jajjabeessitu yeroo rakkina isaanii, yeroo gidiraa isaaniidha, yeroo isaan dadhaban kan isaan bira addaan hin baane haadha waaqayyoodha. Boqotti gaafa jedhan baay'ee gaddan. Kutaa lallaba
yookiis godina isaanii irraatii ka'anii bakka haati waaqayyoo qulqulleetti dubroo maariyaam itti boqotte kanattis hundumti isaaniiyyuu wal ga'an. Iddoo sanattis wal ga'anii haadha waaqayyootiif gadda qaban imimmaan isaanii buusanii imimmaan isaaniitiin fuula isaanii haga dhiqatanitti ijni isaanii haga dhiiga boossutti waa'ee haadha waaqayyoo qulqulleetti dubaroo maariyaamiidhaatiif boqochuuseedhaaf ni gaddan saba waaqayyoo. Haa ta'uuti haadha waaqayyoo qulqulleetti dubroo maariyaamiin gadda isaan qaban kana bo'aatiin otoo ibsatanii bakka golgootaa iddoo awwaalchaatti geeta samaanii bakka jedhamutti ishee awwaaluudhaaf foonshee kabajamaa kana kabajaan ulfinaan fuudhanii otoo geessaatti jiranii saba waaqayyoo waan isin ajaa'ibu warri bartoonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos warri yuudotaadhaa jalqaba yeroo ilma ishee sana ajjeesan sanattis gidiraa isaan irraan gahaa turan waan beekaniidhaaf waa'ee du'aa ka'umsa isaatii sanaatiifis warroonni fariisotaa doorchisa isaanii sana waan beekaniif bartoonni maal godhan galgala keessaa erga yeroon aduun dhiiteeti gara galgalaa yookiin sa'aatii booddee haadha waaqayyoo qulqulleetti dubaroo maariyaam foonshee kabajamaa sana awwaallachuudhaaf fudhatanii ka'an. Seexanni garuu waan isin ajaa'ibu warra fariisotaa yookiin warra yuudotaa ta'an kanatti gurra isaaniitti dhaqee itti asaase. Gara daandii geetasamaanii geessu iddoo golgootaa sana bakka awwaalchaa sana daandiitti ba'aa jedheetu gurratti saase warroonni yuudataa dhaqaniitu seefii isaanii qabataniitu du'a yookiis immoo boqonnaa haadha waaqayyoo qulqulleettii dubaroo maariyaamiin dhagaanii dhaqanii daandii cufanii eegan. Bartoonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos warri fariisotaa yookiis warri yuudotaa kun yaada isaanii waanta beekaniidhaaf ajjechaadhaaf akka isaanitti dhufan beekan hin hubatan garuu waan isin ajaa'ibu tokko bartoonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos warri yuudotaadhaa gara isaanitti deemuu isaanii gaafa argan tokko ni gammadan. Maaliif jennaan waa'ee haadha waaqayyootiif wareegamummaa fudhachuu isaaniitti gammadan karaa biraatiin garuu ni gaddan. Maaliif gaddan yoo jedhame waa'een Kiristoos wangeelli misiraachuun waaqayyoodhaa akka hin lallabamne sababa addaan cituudhaaf isa kanaaf immoo ni gaddan. Hundumaaf iyyuu warri fariisotaa otoo hin sodaatiin itti adeeman. Yeroo kana warroonni fariisotaa warri kiristoosiin akka inni du'u barbaadan waaqummaa kiristoositti warroonni hin amanne warri du'aa ka'umsi akka hin jirre warri dubbatan sun saba waaqayyoo maree tokko mari'atan. Kanaan dura Yesuus Kiristoos du'ee du'a mootee ka'eeraa jedhanii namoota baay'ee nu jalaatii baasanii. Yesuus Kiristoos du'a mootee ka'ee guyyaa 40ffaa booddee gara mirga abbaa isaatti ol ba'ee jedhanii namoota baay'ee nu jalaatii baasanii jiru. Kanaaf haati isaa kunis duutee du'a moottee mirga ilma isheetitti ol baate jedhanii namoota warra nu wajjin hin jiran nu jalaatii baasu waanta ta'eedhaatiif kottaa akkas goonaa foon ishee kana ni gumnaa jedhaniitu irratti mari'atan. Irratti mari'atanis nama aangoo yookiis nama irreensaa cimaa ta'e angafa loltootaa kan ta'e loltoota hedduu kan oogganu Tawafaaniyaa nama jedhamu isa muudan. Ati humna qabdaa irree qabda waanta ta'eedhaaf jedhanii isa muudanii gara bartootaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos foon haadha waaqayyoo kabajamaa awwaallachuuf geetasamaanii geessaa jiran sanatti itti erganii jedha. Yeroo kanattis achi erga ga'ee booddee humna isaaf irree isaa ilaalee Tawafaaniyaa namni jedhamu kun siree isaan bartoonni foon haadha waaqayyoo kabajamaa kana ittiin baatanii deemaa jiran kana harka isaa lamaatiin dhaqeetiin qabee jira. Harka isaa lamaan kanaan gaafa qabu ergamaan waaqayyoo bartoonni ija isaaniitiin kan isaan hin agarre waaqayyoo ergamoota waaqayyoo keessaatii tokko kan ta'e dhufee seefiidhaan harka isaa lamaan siree sana irratti kutee hambisee jira. Ajaa'ibni waaqayyoo waan nama ajaa'ibudha saba waaqayyoo. Warra harka isaanii waaqayyoo irratti fudhatan, warra harka isaanii ergamoota irratti fudhatan, warra harka isaanii haadha waaqayyoo irratti fudhatan, arraba isaanii warra qulqulloota irratti baasan hundumaa waaqayyo calliseen ilaalu. Yeroo kana harki namicha irree qabu, humna qabu kanaadha Tawafaaniyaadha. Harka siree
foon haadha waaqayyoo kabajamaa kana baatee jiru irratti achirratti hafee jira. Yeroo kana iyyuu jalqabe gara bartootaatti galagalee maaloo balleesseera naaf dhiisaa isaaniin jechuu jalqabe balleesseen jira naaf dhiisaa gaafa jedhu bartoonni akkas jedhan isheen araarsituudha wanta ta'edhaaf. Isheen gara laafittiidha wanta ta'edhaaf ishee kadhadhu isheen sii dhiisti ittiin jiran yeroo kanatti tofaaniyaan dhiigni isaa dhangala'aa laphee isaa gaabbiidhaan balleesseera yaa haadha waaqayyoo jedheetu haadha waaqayyoo dhiifama gaafate yeroo kanatti foonni kabajamaa haadha waaqayyoo qulqulleetti dubaroo maariyaam uffata qulqulluudhaan kan golgamee jiru sun mataa isaa gara mirgaatti naannessuudhaan yaa Phexros jechuudhaan bartoota keessaati tokko kan ta'e hangafa bartoota Phexrosiin waamuudhaan yaa Phexros harka isaa kana akka isa duraatti isaaf deebisii fi ittiin jedhe. Kanaaf saba Waaqayyoo qulqullichi Phexros kattaa inni jedhame sun kattaa hin sochoone inni jedhame waa'ee kiristoosii inni dhugaa ba'e kiristoosiif jecha inni fannoo irratti magaalaa Roomaatti mataa isaa gadi galachuudhaan inni wareegame. Harka namicha abbaa irree sanaa yookiis abbaa humna qabu Tawfaaniyaa sanaadhaa akka isaa isa duraatti isaaf deebiheessi yeroo kana abbaan humnaa sun Tawfaaniyaa namni jedhamu kun yeroo sanaa jalqabee araarsummaa haadha waaqayyootti waaqummaa Iyyasuus kiristoositti amane waaqayyoo wajjiniin bu'ee jedha saba waaqayyoo. Haa ta'uuti yeroo sana warroonni yuudotaadhaa bartoota warra kaan itti gaheessaa turan foon haadha waaqayyoo kana fudhachuudhaaf itti geessaa turan bartoonni yeroo sana kabajamaa foon haadha waaqayyoo qulqulleettii dubroo maariyaam siree ittiin baataa jiran sana fuudhaniitu lafa kaa'anii warra yuudotaa wajjiniin falmii geggeessuu jalqaban. Yeroo kanatti ergamaan waaqayyoodhaa ergamoonni waaqayyoodhaa dhufanii foon haadha waaqayyoo qulqulleettii dubroo maariyaam akkasuma jaalallee gooftaa isa jedhame isa hanga fannoo jalaatti waaqayyoof amaname sana. Yohaannis wajjiniin fuudhee gannata keessa iddoo muka jireenyaa jedhamtu jala achi jala foon haadha waaqayyoo kabajamaa sana achi jala boqochiise saba waaqayyoo achi jala kaa'e. Kanaaf saba waaqayyoo bartoonni gaafa warra yuudotaa wajjiniin falmii isaanii geggeessanii gaafa deebi'an foon haadha waaqayyoo sana of biraatiin dhaban ilaalanii dhaban garuu foon haadha waaqayyoo qulqulleetti dubaroo maariyaamidha namni arge bartoota keessaa Yohaannis waan jiru Yohaannis erga dhufe gannataa bakka foon haadha waaqayyoo qulqulleetti dubaroo maariyaam bakka inni jiru erga argee booddee dhufe bartoota jajjabeessuu jalqabe jabaadha. Foon haadha waaqayyoo qulqulleetti dubaroo maariyaam gannata keessa jira muka jireenyaa jala kaawwamee jira jedheetu isaanitti himuu jalqabe yeroo kanattidha bartoonni isa Yohaannisiin arge kana nutis arguu qabna. Foon haadha keenya qulqulleetti dubaroo maariyaam nutis kabajaan ulfinaatiin ishee awwaallachuu qabna jedhan. Hagayya guyyaa gaafa tokkodha subaa'ee isaanii kana gaafa eegalan saba waaqayyoo subaa'ee isaanii kanaatiinis waaqayyoo waaqni keenya kadhannaa isaanii ilaalee subaa'ee isaanii kana ilaaluudhaan haadha waaqayyoo qulqulleettii dubaroo maariyaamii foon ishee reefu ho'aa ta'eetiin gara bartootaatti isaaniif fidee jedha saba waaqayyoo. Akkuma isaan kadhatan laphee isaanii qulqulluudhaan subaa'ee isaan galan kanaatiin foon haadha isaatii qulqulleettii dubaroo maariyaam waaqayyoo waaqni keenya Iyyasuus kiristoos fideetu isaaniif kennee jira. Isaanis kana fudhatan isaanis erga fudhatanii booddee akkuma yeroo jalqabaa sanatti boo'anii gaddaatiin haadha waaqayyoo qulqulleettii dubaroo maariyaam gara Geetsemaanii bakka Golgootaa jedhamu iddoo awwaalchaatti geessaniitu ishee dhaqanii foon ishee sana dhaqaniitu awwaallatan saba waaqayyoo. Dhaqanii awwaallatan erga awwaalanii booddee gara mana isaaniitti deebi'an saba waaqayyoo bartoota keessaatii garuu tokko kan ta'e Toomaas namni jedhamu yeroo bartoonni haadha waaqayyoo qulqulleettii dubroo maariyaamiin foon ishee kabajamaa sana gaafa isaan awwaallatan kabajaan Toomaas hin jiru ture in agarre inni kutaan barnoota isaatii godinni lallaba isaa fagoodha. Kanaaf bartoonni isa waamuu hin dandeenye iddoo inni jiru fagoodha wanta ta'eedhaaf. Akkamitti isa waamnaa? Maal jenneessi isa waamnaa? Akkamitti isatti simna jedhanii gaddarraa kan ka'e Toomaasiin waamuu hin dandeenye? Kanaaf saba waaqayyoo haati waaqayyoo qulqulleettii dubroo maariyaam bartoonni erga awwaalanii guyyaa gaafa sadaffaadhaa Toomaas hafuura qulqulluudhaatiin durfamee
duumessa keessaa saragallaa duumessaatiin baatame samii keessa yookiis duumessa keessa otoo inni deemaatti jiru haati waaqayyoo qulqulleetti dubaroo maariyaam akkuma ilma isheetii kabajaaf ulfinaan guyyaa gaafa sadaffaadhaa du'a keessaatii warra du'an keessaatii kaate gara mirga ilma isheetitti otoo isheen deemaatti jirtuudha. Toomaasii wajjin walitti dhufan yeroo kana toomaasii wajjin gaafa walitti dhufan toomaas du'a isheen dhageenye. Du'uu isheen dhageenye Toomaas yeroo kana gaddaan guutame saba waaqayyo gadduudhaan guutame kanaan dura gara waaqayyootti iyyuu jalqabe yaa waaqayyo kanaan dura sababiin shakkaa ta'eedhaatii fi sababiin du'aa ka'umsa kee hin amanu jedheeta jecha atis waaqummaa keetiin akkan si amanuudhaaf quba koo cinaacha keessa waraanametti amman kaa'utti nageessiste qubni koollee haganni gubatee waaqummaa kee barutti nageessiste. Ammas immoo sababii balleessaa koo sababii cubbuu kootiif jecha du'aa dhaqee qulqulleettii dubroo maariyaamiidhaa akka hin agarre na taasistee jedheetu gara waaqayyootti iyyuu jalqabe. Haati waaqayyoo qulqulleettii dubroo maariyaam garuu isa jajjabeessuu jalqabde. Duumessa keessatti toomaasiidhaan jajjabeessuu jalqabde. Bakka namni hin jirre bakka kan isa gargaaru bira hin jirretti toomaasiin jajjabeessuu jalqabde saba waaqayyoo. Yeroo kana toomaasiidhaan yaa toomaas. Ati bartoota warra kaan caalaatti kan ayyaanumtedha. Bartoonni akka fooniif lubbuun koo akka gargara ba'ee jiru kana sitti himuudhaaf kutaa lallaba keetii fagoo waan ta'eedhaaf sodaa kanaa wanta qabaniidhaaf jecha ni sodaatanii. Sodaa kanaaf jecha si waamuu hin dandeenye. Kanaaf ammammoo du'aa ka'umsa koo yeroo jalqabaatiif kan argesiidha. Kanaaf dhageetii ragaanaa ba'ii. Gara mirga ilma kootiitti ol ba'uu koo dhaqiitii bartootatti dubbadhu obboloota kootti dhaqiitii himi. Toomaasiidhaan akkasittiin jette. Toomaasii yeroo kana akkamittan dhugaa ba'uu danda'a? Anaan shakkaatti na beeku waan ta'edha. Waa'ee du'aa ka'umsa ilma keetii irratti waantan hin gaafadheef jecha. Bartoonni du'aa ka'umsa ilma keetii arganii gaafa isaan dhugaa ba'an animmoo ija kootiin hin agarre ijaan arguun qaba jedhee waanan dubbadheef jecha bartoonni na shakku nan amanani akkamittan ragaa maalii qabadhe hin deemaa jedhe Toomaas. Yeroo kana qulqulleettii dubaroon Maariyaam uffata qulqulluu maggonaasafiyaa kan isaan ittiin ishee kafanan sana fuuteetu kun ragaadha waan ta'eef ragaa kana qabadhu dhaqittiin jettee Toomaasiidhaaf ragaa isaaf laatte. Toomaas yeroo kana gara bartootaatti dhufe amma. Bartoota bira dhufe meerri haati waaqayyoo qulqulleettiin dubaroon Maariyaam meerri eessa jirti jedheetu isaaniin gaafachuu jalqabe. Yeroo kana bartoonni isheen haati waaqayyoo qulqulleettiin dubaroon Maariyaam boqottee jennaanii iddoo geete samaanii bakka boolla awwaalchaatti dhannee ishee awwaallee gallee jedhanii akkamittiin ta'uu danda'a? Hin amanu malee jedhe Toomaas. Erga hin amanne ati durayyuu shakkaadha. Shakkaa waan taateetiif kottu dhaqiitii ilaali jedhanii bakka boolla awwaalcha haadha waaqayyoo qulqulleettii dubaroo Maariyaamitti fuudhanii golbootaatti fuudhanii geessan. Toomaas hin dhaqe gaafa dhaqee ilaalu bakki qulqulleettii dubaroo Maariyaamitti awwaalan akkuma ilma isheetii. Boolli awwaalcha isheetii banaadha. Banamee argame. Bartoonni yeroo sana hinnaan akkamitti akkas ta'e kuni jedhanii naasuudhaan guutaman. Yeroo kanatti Toomaas akkasittiin jedhe. Ani nan amantan isiniin jedheen maleessaa haati waaqayyoo qulqulleettii dubroo Maariyaamii gara samiitti ol baateetti. Akka isheen duutes immoo an dhageetan ture durayyuu ittiin jedha. Akkamitti dhageessee jennaan haadha waaqayyo qulqulleettii dubaroo Maariyaam yoo dhaabjiniin duumessa keessatti samii irratti walitti dhufne. Kanaaf du'a isheenatti himtee turte. Boqochuu isheenatti himtee turte dhageera. Amma immoo gara samiitti ol ba'uu ishee yoon isinitti hime isin nan amantanii. Kanaaf jechan asiin fide. Kanaaf kunuun ragaan isaa jedheetu maggonaa safaa isaan kan isaan ittiin kafanan sanaa fuudheetu isaanitti. Agarsiise yeroo kana bartoonni ol ba'uu ishee argan ni amanan. Kanaaf ragummaadhaafis bartoonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nuufis ragaa nuu ta'a. Kanaaf ragaadhaaf kan fidde kana nuuf hiriitti jiran. Kanaaf maggunaa tsafaa haadha waaqayyoo qulqulleettii dubroo Maariyaam irraa ragaadhaaf fidee dhufe sana bartootaatii fi kukkutee hunda isaaniitiif isaanii fireedha. Bartoonnis yeroo kana isaanis. Hundi isaanii iyyuu kan isaan qabatan jechaadha. Kanaafidha abbootiin keenya luboonni fannoo harkatti qabatanii jiran irratti kan isaan carqii qulqulluu ta'e kan isaan irratti hidhanii fi fakkeenya sanaatiifidha jechaadha saba waaqayyoo.
isa kanaafidha fakkeenyi isaa kanaafidha inni gara biraan fannoo mana amantaa mana amantaa keessa jiru fannoo sirna qulqulleessaa irratti yeroo baay'ee daaqunoonni qabatanii ittiin sirna qulqulleessaa geggeessan yoo ilaaltan hundisaayyuu carqii kan inni qabudha carqii bareedaa ta'e caccalaqqisaa kan inni ta'e kan inni itti hidhamee jiru jechaadha kunis sababni isaa fakkeenyi isaa ragummaa toomaasiin qulqulleettii dubroo maaramirraatii qabatee dhufe sanatti ni fakkeeffama jechaadha saba waaqayyoon kanaaf egaa bartoonni gooftaa keenyaa yesuus kiristoos toomaas haadha waaqayyoo gara samiitti ol ba'uushee ija isaatiin argee jira kanaaf jedhanii nutis akkuma toomaas ol ba'umsa kee arge nutis ol ba'umsa kee ni agarraa jedhan bartoonni nutis arguu qabna jedhanii subaayee qabatan subaayee sanaanis waaqayyoo subaayee sana isaaniif dhagee kadhannaa isaanii sana dhaga'uudhaatiin haadha waaqayyoo qulqulleettii dubaroo maariyaamiin gara isaaniitti fiduudhaan bartoonni ol ba'umsa ishee sana akka isaan arganiidhaaf jecha gooftaan keenya Iyyesuus kiristoos angafa lubootaa ta'uudhaatiin ofii isaatii angafa lubootaa ta'uudhaatiin wareegama daaqon Isxifaanosiin daaqonni isa jalqabaa taasisuudhaan qiddaasee yookiin sirna qulqulleessaadha erga taasisanii booddee haadha waaqayyoo qulqulleettii dubroo maariyaamiin yeroo lammaffaatiin sirni qulqulleessaadha taasifameetu haadha waaqayyoo qulqulleettii dubroo maariyaam gara samiitti ulfinaaf kabajaan ergamoota galata ergamootaatiin gara samiitti gaafasheen ol baatu bartoonni gooftaa keenya Iyyesuus kiristoos arganii jechaadha saba waaqayyoo kanaaf. Subaayeen nuti keessa jirru kun inni guddaan isa kanaaf jiniin wal fakkaata. Haati waaqayyoo qulqulleettii dubroo maariyaam akka namoonni baay'een jedhan duutee kan haftee osoo hin taane akkuma mirga ilma isheetiidhaa qulqullichi daawwit kan dubbatee ture sana mootittiin uffata warqee uffattee yookiis uffata warqeetiin kuulamtee mirga abbaa yookiis mirga ilma isheetiin dhaabbattee akkuma jedhame sana qulqulleettii dubroo maariyaam warra du'an keessaatii akkuma ilma isheetii guyyaa sadaffaatti kaatee mirga ilma isheetii kan isheen dhaabbattee jirtu jechaadha. Kanaaf saba waaqayyoo barnoonni yookiis subaayin nuti qabannee jirru gabaabaadhumatti kana fakkaata jechaadha. Ol ba'iinsa haadha waaqayyoo qulqulleettii dubroo maariyaamidha kan ittiin yaadannudha. Eebbashee suugashee kan ittiin argannudha. Kanaaf soomni kun sooma bartoonni ittiin soomanii eebba ittiin argatan ayyaana waaqayyoo ittiin argatan waan ta'eef nutis soomii kanaatiin eebba waaqayyoo araarsummaa haadha waaqayyoodha eegumsi ergamoota waaqayyoodha jaalalli duuka bu'ootaa hunduma keenya irra kan oolee bulee nuufaa ta'u egaa barnoota keenyaa gabaabaadhumatti asuma irratti xumurra waaqa nu barsiisee waaqa nu gorsee maqaan waaqayyoo keenyaa kan galateeffameetiif kan ulfaate nuufa ta'u araarsummaan haadha waaqayyoo qulqulleettii dubaroo maariyaamii eegumsi ergamoota waaqayyoo eebbaaf ayyaanni raajota isaa duuka bu'oota isaa suugni wareegamtoota isaatii hunduma keenya irrayyuu oolee kan bulee nuufaa ta'u isinis egaa barnoota biraatiin guyyaa biraa walitti deebineetiin dhufnaa kanaaf iyyuu. Barnoota asiin darbuuf akkasuma faarulee wantoota garaagaraa karaa yiidiyaa yuutuubiidhaan isiniif darbu isinis sabiskiraayib gochuudhaan akkasuma hiriyoota keessaniif irree sheer akka gootan maqaa waaqayyootiin kabajaan asumaan isin gaafadhaa nageenya waaqayyoodhaa bakkuma jirtanitti hunduma keessaniitiif habaayyatu nagaa waaqayyootiin turaa.